أكبر ما دكتور أصلي كوت تاسين أجستر رواوي وأنا أصوف نتجرا ومن ركوتمان كن أصوف وتمالين أنجرا جرا جرا دكتور ويا ما هو أما موتو نمني أسكيسة تلفنيتو متكمان أجندا كير وفتاتي واني سانين بيكو آسو جدي بيتا كومنتين لالي لا شيء برا لتجدي دتا بيتا جدي هندي دي غمنا قد هندي دي أجندا جيري موكور هندي دان آسو ما جدي نم أشمان سلا أمبني كمال يادتي جدي تمان كذبان دكتور إسوامي كابا كمال أكا جارتي تيم بينا وقاش عندك كتدبلته سنجل ما كان أنت just بيان في أبان قد اللي كانوا بيتوري بيجادي بيتوري هذا إذا تكو بكت دي أدي إنه تو أمهم الرابطة توام برا كان أفوق تسام فاكون أقوله ولا شيء بتاعي يوم كان ما ملا جوا أبا قد دي تياتين دكتور دبي بالليست أما أما فهم براتي ونتي آسون جداني جرت كيار كيبتشا تينجرو دندين تو أكو واي فاي كيار إن يوشير قد تفعلي جت إيشي وين إسمع تنفس مئة إيشي كياري بولي زكي أصلي كم مدة أيوة نمني كبيتا هوني نمك إسها أكيلا أكون أكيلا واي فاي اللي كان نمني شيرين غوني باسبورتي جرا بيجي باسبورتي ada kenyati korate juga wajib match kodani jawon dasna me smarti da nama shakabate de muni dan do baka namni sila kiari ni mali to kabate inde mu sal fa ne sal fi targi fi da sultu jina akashi tibeta mujayo na akila wallahi wal rabare kabate so damara ne sarar rabota gati se wakaba ya gal floti ken inga fata binyam afoina lillahi jarene farmasi rabbi kaba أقرب كهابو وسوكا فارماني أبغى دي ربي كوايتا ربي كبار في كاري دابتي كارم by the way إسحاق يجوا دكتور أنا برات تجيبوا تببريد وي أرجع جتشاد سيقاله توك دفعت ويت نهيدة جتشاد أتشكو دراني موتو أنا كرر أنا كبي أدو في بيتا جما جما في فيجا توفديما هاتو وانتري أدي ديرو تفوري تيجي روكانا دبي جرا كان إجا سياسة تينو في رالال لوكا سيدو بربادات إيكا أما زورو فوتو تكوفا وشي يريدون دندت ترى تك بكدارا جنگلا دلتان نجسي ترى تك نبشر نلسي تاري برج خليفة رنباسي جت برج ترى تك ميكاب بين أبزي ترى تك أفضل نمط متنو كنا بدي ترى تك سورة جت ما تجيكي كنا ودال تكيه وبولت أجرا موتو حلقة يوم فورو بربادل زرا دوبي ببريدم بيارما كنا كيسا دبي جرتي مسكين mana madami digarin bai way gile makar ko liga ergito ulala do holi ibdat senini وفي برجر وقطو جتشولي جولم من مدامي جرامبر هم ببريدني كنا يوم ميشلين جيجة چادا برجلتو مكيارو ناغير ميشن كيراني والله نما بريسا أن ميكابي إذا كيارا تصدقي يا متي مالك نبنت غربا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبامي لا إله إلا الله مستجاتا يونيفرسيتي قالتي وان كبويتي في تدج أوراني تنادومي أما قافة كندا مني برمسا يوم شوفتا رفتيتني نبشر ننتو دبي كانت أما أتوتي تو كولوروس كي ميجيون راو باسا جيسا غرامي أمانة سنتي كدير غر أنتي أتوتي دبا هابو دجا شوفا بارسا سيلاين أبارا غرا نياتي غرا إلمو دالي أكاميتي سي أبارا ري بطا Garaja waduh sila asuti dan narabi TikTok kira daba godu ijolle meka afang kabde
Yar amanin akka namicha shawaa san si gooti. Baay'isawee edaa injaartii qabaa ture iyyuu bar biyya faranjii kana. Sila jaartiin teessa dullachu si kenna sun eessa dhaqxe maraatti qabsooratti qaba. Bar yoo san mucayyoo bareedduu takka. Asutti kootee fi garaan si nafaarre. Asutti hin baate. Gara ittiin si abaaruun qabu. Gaza. Gara ittiin si abaaruun qabu. Garuma inni dhaqe moo jibar mucattiinuu haayinaan jettee keessan obboleessa wajjin haasa'anii gaafa ho'i. Hin bareeddu mucayyoon sun bara alla feesbuuka keetti irratti arge doktor yeroo calqabaa poost taate. Bari isimaa mucattiin kama dhugaa isimaa bar doktor. Amma eessa dhaqxee wal quban qabdani? Abboo yoo Inni heerumtee baraatili. yoo san nu kafaa'utti senne jaarsi bilisiginnaa ta'e bakka maal goonaree nama soddaan namachiisinii taa'i sooyye. Heerumtee bari kiyyaar intalli sun. Wallahi. Dhugaa engage taatee jirti. Miskiin bakka amma soddummaan kenname itti hafuuf Doktor Aslii fi Isaaq jaarsaa haa ta'anii Ingiliffallee akka dhufe kana sirreessee jira. Baby calm down jedhaan yoo isin aartellee akka rakkoo qaba amma akka walitti deebin amma gabbarri narra jira wanni marti. Muka kama biyya jiru mani jaaranii asuma fuudhi bakka. Yoo fuudha geette. Kun rakkuma soddoma maan rakkoo qaba xiqqishuudha warra. Garuu intalatti ya fuudhuuf xiqqoo dheerachuu qabda gantu siin jette asutti. Ay asutti kiyyaar bakkuma arge fakkaata bara maalumaaf akka mucaa kana amante naaf hin galu malee. Asuu kana akkamiin jaalatta ati sira? Yaar. In jaallata. Jaalala bar midhaan afaan kaayaa asli ati nagarre viidiyoo jara wanni ulfa garaa nama baasa hin afaan. Anu osoo jara laalu akka waan ani intalatiyya ta'ee hinaafee silaa ulfi hangaraa qabu garaa na bahee dhabe. No, ay jechuun maal akka taate beektaa gizee baay'ee amma namni bar feesbuukii tiiktookii kanaan banee kenneef yaasudha. Gizee wayii. Qabattu kana moo? Yaa. Lakkoon ati dhumaa dhaqeen dura qabdi bar tiiktookii. No. Yaaro waan biraa maal bante? Waan biraa maal bante? Maal akkamitti isin icciitiin nama lama akkamitti asirratti haasa'ama koo isiyyuu. Karaa illee anatu malee akka hin jenne jennee. Achi bakka mucattiin feemasii taate bakka namni martillee baay'isoo maal akka ta'e beektaa nama tokko jecha. Yeroo baay'ee ammin argan yoo asun suuraa amma yoo wajjin karallee deemnu faa yoo sii waa poosti gootu hin argasii galee. Kanammoo sireessima dubbiin kuni jechuudha. Durbi babbareedduun du jaartii tiyya taati malee wannumtaan ansii dhiisomtu hin jiru. Yaaro wallahi akka xixiqqaa taate garsiisuu fedhee jechabaa. Okay. Baay'ee namni umrii ofii hindoo isaa barra. Anamma Yookaan jaalaa bareedda. Dhugaa rabbi dubbachuuf yoo san hedduu namaatti haasawni kan kennee amma darka yoo san bara hedduu nama baay'ee hordofa. akka naasoo agartee yoo san amma bar Yoo san karaa kan kennee politikaan ati kanatti tubar wallahi laazi. Intalli ati kenni. yoo san bar Aanarree hundaa yoo sassaamuun kee waan haarawaa maddisiisa waan. Ajaa'iba maddisiisa dhugaa waaqaa yeroo san jaalladha akka malee akka ajaa'iba. yoo san wanni na yaachisu maal akka taate beektaa? Waan nyaadhu bicha bakka yoo ka'e bas ganama waan achirraa kaafe waa'ee maatii yaadduu waa'ee hojii yaadduu jireenyi boru maal ta'a jettee wanni ayyaaduun turre wallaahi kama dhuga. Ani gaafa Kamaal galchuu wajji galle sana agartee biyya gahee taa'ee xiqqoo tutture gaaf tokko saaloonii rafee beektaa televizyiina banadhee ilaala sii galee. Shuuf naan jedhe warri keenya. Televizyiiniin ifaan kadhaameef barnaan jedhan akka rafnuu fi yookaan mana kireeffadhu yookaan immoo saaloonii ciistee ka televizyiina eeyyisiistu kana likkitti rarattanaan jedhe warri keenya. Idaa guddadhe jechuudha jedhee achi booda bakka ijoollee qeerroo barbaadee mana kireessinee wajji galle manaa ba'ee jecha. Achirraa na eegale jechuudha yaadni amma fakkeenyaaf amma yaada maal jedhu eegalta beektaa? Alhamdulillah garuu
jijjiirama baay'ee jira. Laal gaafa konkolaataa hin qabne konkolaataa bitadha jettaa. Erga konkolaataa bittee mootu mana ijaaradha jettaa. Mana yoo jedhu garuu mana keessa galtuu fi ijaartillee sii galaa miti. Jidduu kanatti garuu achitti hin dhaabdu. Achi booda keessummaa sadaffatu dhufa. Sii galee keessummaa kana akkatan itti simattu waa baay'ee jira. Kiraa manaa kafaltaa. Jinni nanaasofsiisin asii jireenya keessa na seensifte. Amma kawwachii kana hunda sin gaafanne asuu fuudhi bakka haasuudhaadha qabeenyatti mana hin qabdi konkolaataa hin qabdi maal goota. Isitu na fuudha moo anatu fuudha? Akkasitti. Ittuma galtaati bakka jalliste. Gaafa ganda haaraa san 22 naan jette tanaffasi naan jette waggaa 4 akka har'aati. Waggaa 22 kasiin jette. Gaafa biyya galu. So ati maa erga Dubai dhayte waggaa 4 hin gette? Jechuun akka gaafa biyya galeetiin kaa 2019 yeroon sun. Lakki bar waggaa lama dura dhiyoo kana bar 35 san himte. Ofi qulile. Doktor 35 nimni hangattaa inarraa 24 himadhe waggaa lama akka har'aa achi booda namni wallahi ati 24 miti umriin kee 26. Laali laki koomenti jala happy birthday kiyya achi booda namni waggaan kee meeqa naan jedhan jedheetuma manuma keessatti kabajadhe birthday kiyya. Isin dubartii seetamuu maaliif dhimee akkatti maramartan? Maaliif dhimee gaafattan dhiira? Ani maaliif beek? Kinoo areeda baase isiniin qixxaa'e amma onlaayinii kanarra jirtan hundi keessan duraan areedan qabu beeta. Bakka hojii qaxaramnu kamuu kaampaanii keessa xiqqaana na bichaa ture. Innaa rabbi si haa kennu warri alaqaa yamanii yoo taate hojii xixiqqishuu na hojjechiisan bakka yoo san. Jasna jedha. Amma garuu calqaba yoo kaampaanii wayii hojiidhaaf dhayne calqaba ana fuudhan. Taaksilee galmaayuu gaafa dhageessan sa'a 24 warra konkolaachisan keessa tokkoffaa ana baasan. Ara mennaa taachuun dalagu kadhee biraati. Amma hojii ulfaataa calqaba. Baay'ee guddachuu kiyya akkamitti beeke beektaa doktor duraan. Namni baasa keessatti yoo na argu haadha fi abbaan keellee biyya kana jiranii ati asitti dhalattee naan jedha. Amma garuu yoo tasa walitti dhufnee namni akkam nagaa jettee amma mana nyaataa fa'aa wal cinaa teetti namni ina haasa'aa miti ree waasi gaafata nama. Jaartii fuutee naan jechuu eegale amma fuute moo ganaadha naan jedha. Ijoollee meeqa qabdanii nyaa? Ijoollee garuu gammaa namni na gaafate hin jiru wallahi kama dhugaa garuu jaartii na gaafata nama. Karaa kamiinuu namni walitti dhufne akkamitti dhufte biyya kana naan hin jedhu jaartii fuutee naan jedhe jaartii si fidatee biyya kana naan jedhe. Ijoollee homaa gaafate maa shakkiin irraa qabanii waan qabdoo keessatti kolaa ta'e maalitti beekan? Kuni bichaan bakka guddachuu kiyya amma beeke. Siigalee yeroo fudhisan namni bakka hin jiru garuu ciikoon numti yoo san Dubaay na janaa jantu amma eessa baddee? Atumti osoo Dubaay dhufte bakka siliqamsa tanaan jettu fa'aa ture yoo. Wallahi. Eeka. Amma maal tunfaa hin bareedde akkamitti haa hinaan jettee profaayilii isii zuum gootee ati ilaaltee yoo jette. Dhugaatee mootu waan isin barbaaddu sagalee dhageeffadhu. Kiyaaroo meeqan naa ergitaa gana qaba. Kaargoo meeqan fuuta koottuti boru kaargoo hin fuutaa dhuftee dhaqeetuma laalee bannaati sitti haasee na diddee bara waggaa lama dura naan jettii miti baga si dideedhaan maaliif waan akkana bareedduun seene kaasilaasii jechee si balleessa yoo ammallee sitti naasoo bada seenee biraa oole. Everything is deadline elele. Tu jette queen azu. Ajaa'ibsi godhachuuf atillee siyaasaa kana akka bubbee kana bubbistaa beektaa hin afarsita laa hawla walaa quwwata illa billah. Abboo gurbaa kana soddaa godhachuun dirqama jedhee barmiiciyooti jallee haasofsiisee amansiisee. Eegas abboo gurbaan gabaabaa jettee diddee beektaa. Gurbaan gabaabaa jettee nama gabaabaa naan ta'u. Namni seenaa dalagu baay'een isaa gabaabaadha barraa mishuu maal taate. Hacaaluun gabaabaa. Hundi isaanii gaggabaaba. Umaru Suleeman gabaabaa. Isiin dheertuudha beektan wallahi ana caala dheertuudha bitiyootiyya. He's too short for me maami naan jette.
والله ما دوغادا والله كما دوغا والله كنيت تري من قلدي سيامتي بنات انستغرام شي كان لالت من نمني اما انا كست لايك شي قرسن ديفتت ما ديم تيسين انجرت اما نما شريعه تاع شريعه جبيسيتي سوشيال ميديا تكايون قبدو اما بيزنس ادلايتين برتي ما ابو بركه ما دوغا ودات ثاني اصلي والله دوغامتي كنيت يو تيم بوست قوتلا نما كوم ميكن لايك غداو ست فكات انستغرام شي اصلي اما رحمن فيان كم لتن جنا جنين انجتي سي تك لاري تو ارو يا والله كما دوغا كنيت بيجي ولن ايامته بس غبابين نسار جيته جناني امي نافنتا وجته دي akasitti waljala dabarre akasitti shimon kiyar distin kiyar bishan fitat كم في التخيون abdi jailan Babu Martinez. Amar dera labate foto kate mane rikin banna karo. rakkoon kenna maal akka ture beekta qaanqaa ture san hundaa caala amma afaan ingiliizii tenna jedha yoo xiqqo maasee bakka okay everything is good do you see educated person yaar tiranis bachaa fi ture hiikaa fi ture simaa baloo dubbachaa fi ture intalati yaa fi kiyaar hin jiddu eeba darakadde sodaati akkana tatamaarte qabaadha baay'ee ofuma dura keessaniifu Doktor Tamar galmaan geetti kaayyoo addaan kutte karatti jaalladhan deera dubartiin deertuun bareeda yaa dhuga yaa giifti akkasii bar laal dhugaa bar maakii kootu seenime abu maakii tanammu koy doktor asli maakin tun mucattiiteeti miti mandal kootu seenime maakii hin jaalatta maakii mo maakii eenyu jibbu Oromoo ta'e ka maakii jibbuun jira jechuun akka Oromootti osoo hin taane akka dhuunfaa keetiitti akka dhuunfaa kiyyaatitti isimatti mashii keessan dhage xalaata natti baay'isuuf fedhamu waan biraatiin deemtu ta'u doktor maakii seeni kootu እና akkasi beeta beeza ሰላም ነሽ እንዴት ነሽ ajaa'iba walla amma yoon fuudhuu dareet animo anamma doktor amma kam dhugaa ka qalbii dhamiti doktor saami ka sa'a Chiisuun danda'am. Kama dhugaa hedduu hawaasni kenna amaduraa fi maal akka ta'amu deemu yaaddoo namatti ta'a. Rakkitaan madama warra biyyaa san jijjiirudha ka warri biyya kenna more educated school irratti yunoonni jiraani aadaa dur ittiin bulaa turre sani jijjiirachuun isaaniif dirqama amma intalati gaafa duraan kiyaariin fuudhi jedhee itti dubbadhuu fi amma walabda amma guddattee nama guddaa taatee machuur taate amma dhugatti du'ee bada malee waan fuudhaa biratti hin dubbadhu. Situ na beeka naan jette anatu beeka waan fuudhu anatu nama teeru anatu beeka waan kanayyuu natti hin kaasiniifaa yeroo isiin naan jettutu jira jechuudha. Kanaafi is the cultural thing wanni aadaa fi biyya keessatti guddatan santu murteessaadha. Akkasi gifti Waan isaan godhuu qabanii hamma danda'ametti ilaali sammuu isa biyyaa dhufaniin yookiin diktaatarummaa yoo ta'etti irra guddaa dubartiin tun mana keessatti dhiixeellee waan hunda isitu na danda'a nyaata bootee waan adda addaa itti gaafatama san dubartii tana akka biyya saniitti dhiirri kennu of gadi qabuu hin danda'ani. Bari ijoollee maal barbaade beekta akka isaan barbaadanitti sarara isaanii san keessatti akka biyya kanaatitti yoo daaboo dibattee nyaata daaboo dibattee nyaachuu qursii kaatee gootee fi fiduu garii wanni fiilmii irratti ilaaltu kun beekta waanuma jireenya dhugaan lafarra jirudha. Ispeeshaalii ijoollee biyya kanatti dhalattee jechuudha. Sigalee ijoolleen keenya kan dhiiraa gadi qabuu hin dandeessanii ijoollee isa waliin jiraachuudhaafini amrii guddisuu dhabuu kai marqii kai buddeena buusii dirqamuma nyaata Itoophiyaa sanniin irra dhiistanii waan sasalphaa waan akka salaataa waan akka daabboo waan dibatanii maal kenni jireenya iizii godhuuf yoo danda'an ijoolleen keenya kan dhiiraa
ijoolleen tun ni fatto amma nu laalanii fa ijoolleen ni sodaatan jireenyi keessan kanuma anis amma hooda akkana jiraadha siin jedhan sii galee saniif ijoolleen teenya ta dhiiraa jenereeshinii ammaa kuni uf jijjiiruu hin dandeessanii isin mataa keessa akka san sisteema san wajjin jechuu of jijjiiru ila update of gochuu jechaadha maal akka ta'e beektaa fakkii amma waan kana amma waan mataa kiyya keessa ture fidde sii galee amma keessummaa mana yoo sitti dhufe dubartimatu ka'ee shaayii fa'aa gootee fiddee waan tokko sii galaa miti. Fakkeenya amma hin argine gizee baay'ee jechuu faranjiin mana keessatti jechuu haadha fi abbaa warraatii fi haati warraa jechuudha. Karaa garaagaraatiin yoo agarte baay'ee respect wal godhanii wal wajjin jiraatan. Garuu immoo namni kenna kun dimokiraasiin kun isaaf hawwii waan ta'eef wanni godhamu kun hunduu jechuudha. Waan faranjiin afaan haasoftu sanillee inni dhugaa godhee itti fayyadama. Seegalee sansan irratti xiqqoo isii dhiibbaa qabaata. Garuu immoo jechiin kiyya laal amma faranjiin anaafatillee qixaa yoo jette shamarran kennamootu qixa ta'uu jechuudhaan dirqama kee buddeena buusee maal godhee yookaan marqee itti agarsiisuu qabaadha malee nama hin dhiistu. Namni wal qixa yoo jedhan waa maraani miti beekaa. Mee amma faranjiinuma dubartimatu nyaata godhaami waan tokko baay'ee isaan waliin kaasan. Hundaa miti. Warri kunis I think wannoon kunis haga nama kennaa waliin kaasan. Namni martuu hin beektan jireenya amma addunyaan ta'e keessa jirtu. Wal hubatan. Ila namicha Pooppi jedhamu ka Ameerikaa kana jiraatan fakkaate Pooppi tokko Instagram irratti viidiyoo isaa baay'ee ilaala gizee baay'ee. Yeroo inni mana keessa taa'ee har'a nyaata isiniin dalagu manaa alaa isinii biteedhaan ijoollee isaaniitiin haati isaanii garuu nyaata gootee waa maraa xumurtee dhaqaatii deemiti ijoollee kaasii ribaafaa jettiin isiin jechuudha goote. Garuu ammoo Oromoo taatee kootuti ati fuulii dalagii an qixxaa bitee dhufaa achi booda ijoollee kaasnee haa nyaattu jette siigalee xiqqoo isii namni kenna. Mirga waan jedhamu san xiqqoo isii akkaataan itti fayyadama nama kennatii fi uummata adii wal addaa ta'u garuu wanni isin jettan sun hin jira. Amma fakkeenya dhiirri Oromoo tokko jaartii isaatii uffata kiyya laawundarii geessii kee wajjin osoo isin jetteen ishin jedhaan hin dhaga'uun waan tokko hin jira wanni sun sii galee. Boobtiin taphatama irratti ba'ee na ergatta jedheen. Osoo isin tiraas hin dhoofte shimalaa mana keessa kaachisaa inni dhiisu na daffarte. Walin dhiisu dhiirri kenna haa ta'u garuu waan dhiirri kennallee akka malee hiit godhee qabu jira waan shamarran kennallee akka malee keessa tarantu jira. San immootu dhugama. Dhiirri Oromoo of sirreessuu qaba dhugama. Romaantikii baay'ee hin beeku dhiirri kenna. Baratuu qaba. San. Amma rakkoo jiru nyaata qofaa miti beektaa gifti nyaata qofaa miti. Amma tokkoffaa nuti waan hin beeku yeroo jaalaluma kanatti jaaladha jennee ibsuu fi bakka waan guddaa tokko nutti fakkaata beektaa akka gaara Kilimanjaaroo nutti ulfaata beektaa. Ijoolleen immoo akkas jettu biyya faranjiitti dhalatan yookiin daa'imman achi dhaqanii achitti guddatan kunniin wantoota garaagaraa laalu waan garaagaraa dubbisu. Iskuulatti waa barsiisa itti himu jira. Ibin afaanumanuyyuu bakka jaalala akka isaan ijaan argan yookiin dhagayanii san ibsuu fi mana keessatti ibin telefoonanu itti ulfaata. Ammas hin soba. Sigalee hin sobaan. Kanaan gillee wal qabsiiftu isiin maal goote deemtatanii ka ormaa sanitti heerumti. Yoo soddootuma nu baay'isanii heerumanii nullee waa inni ofitti nu adeemsisu nu abarsiisuma jenna. Warri deemellee adeemu nuti tamadullaa nudduu keessa dhoonee erga nunuu taate homaa rakkoo qabu shamarran keenya baay'eedha. Sabbarreetuma dhiibna warra deemu. Kuti yaa gabii siin jettu haamilee siin kennitu. Okay? Tokkoffaa akkuma dubartiin haamilee barbaaddu dhiirri daran haamilee barbaada. Yoo isiin waan isa gammachiisu tokko gootu daran gowwoomee san caalaa godhaa deema dhiirri kenna. Amma isin uffata laawundarii geessuu fi nyaata gootu jettan jarana nyaata gochuu dhiisati uffata isii laawundarii geessuu dhiisa zaman ammaa kana keessa jechuudha.
2023 seenchar kana keessa jiru kana keessatti amma akka faranjina lakkooftu akkasuma fakkaate daaboo jaraatu arraba kenna maasaa gochuu eegalee jiran nuti. Okay? Kana faranjiin irraafate bira kuttu garabbi amma ijoolleen keenya yeroo baay'ee kanaan beekamu. Kan biroo dubartiin teenya yoo ati shaaworii hojjiseente jechuun dhugama rabbiitii bara yoo ati shaaworii hojjiseente faranjiin oh my honey sin jette harma ofii jala qabdee akkanatti shaaworii hojii dhaabatte. Teenya harma ofii lamaan harkaan qabattee dhaabatte. Akkamitti shaaworii hojii kana? Nyaata osoo ati goote jechuun dubartiin keenya nyaata yoo ati gooteef bilbilteet tachitti wallahi irraan jaarsa kiyya kanatti kushiinaa dhaabee shunkurtii cirsiisee nyaata goosisee wallahi billaa kikikiki jetti. Faranjii akkasii miti. Okay? Saalfatee dhiirri keenya bar saalfateeti. Amma kiyaarummaa fakkeenyaaf mee noormaalii nama waan baay'ee argee jaalalli ofiitiif waan baay'ee gochuu barbaada garuu hin sodaata dhugaa rabbii yoo dubbate. Maaliif borii bakka hin jiraa miti waan aan jetti jedha. Okay? Yoo namoonni kun dhugaa rabbii yoo nuti akkana goonimee shamarran hangam mooraa hin kennu dhugama rabbii dubbadha. Kan biroo waan sabgoonanii foo maal namaan jetti durbi Oromoo TikTok irra oliyaatee fi gara laafuu itti fiti beeke jette haasa'e har'asii haa bayu. Okay. Amma laali durbi teenna yoo ati osoo dheetee akka faranjii sanitti jechuudha. Ciisee goote. No. Gara laafuu baay'ee agarra jennullee jarri batala gargariin kaammoo anas dubbattu kana caala danda'antu jira beekte. Waluma keessa ijoollee matee na taate. Gari Aadaa waliin saamina dhukkuba ofii hafidhatu illee rakkate. Osoo fuudhee Eeka amma shamarran keenya jechuudha. Yoo ati dhayitee daabboo isii arrabaan maasaaj goote yookaan kiisiin goote ta'ee bade bullaa kana hin jaalatu siin jetti faranjiin oh my love thank you siin jetti mooraalin si dabala yookaan mataa qabdee gasi dhiibdi. Nama garagaraa galgala tokkotti nama wal quunnamu meebi. Guyyaa takka garuu achi booda deebitee gaafa nama tokko namni akka isheen jiru siin jedha namnummaan akka isheen Waanuu aynata qaba saahibii. Soobaanuu aynata qaba wara nama shanii ol arge nama akkanaa beeku. Uummata qaxxa jedhee jiraatu bar isaan araadaa akka isaan ta'an beektan garuu. Wara Indi achi gabbaanan bar jarri ishaadaa shanan qabatanii bara akka salaateetitti. Wallahi. Baay'ee ijoolleen mana akkasii sun hojjetan sun qaama ofillee gurguratanii akka maatii ofii soppoorti godhan akka obboleeyyan ofii barsiisan garuu nama meeqa beeka.